inni dhaqame bas jirtu alaabaan tuni tarroobe baale keessatti ittiin fannifamne arda ifatti baafnee mul'ifanna. walaloo mata dureen isii baga gammaddan baga gammanne jechuudha. jirra jirtu lammii mee akkam jirtan jireenya akkamii baga naaf jiraattan hundi lammii tiyyaa baga nagaan dhuftan hundi ilmaan ayyaa mee akkam jirtan nagaanii fayyaa hawaasa keessaniin baga wal gartanii keessummoonni biyyaa nus baga isin eeyne isintu foon keenya nuti qaama keessanii isin lafee teenya nuti qaama keessanii isin lafee teenya. ilma mootiitu dhufaa gurrarra nu baatee qeerroo fi qarreen akka jirtuun kaatee abbaa jijjiiramaa simachuuf gurmooytee yoomuma nuuf dhufaaf guyyaan nu dheeratee osoma eeggannu aduun dhiita baate yaa urjii Oromoo bagaas nuuf dhufte. Doktora jaalalaa hunduu si jaallate hedduudha si yaannee baga nu dubbifte hedduudha si yaannee baga nu dubbifte. bakka kana ga'uuf rakkoo hedduu mudanne gootota hedduu karaa kanarratti dhabne qabsoon waaqoon guutuu bosona itti seene kan Taaddasaan Birruu tan eebbisaan addunyaa itti fannifame tan sababa isiitiin nadhii itti dhabne tarsiimoo isii ittiin oofaa jirru diinaaf hin kenninu jennee waraqaa guutuu fuunee garaa keenya nyaanne iccitii saba keenya akkasiin dhoyfanne. iccitii saba keenya akkasiin dhoyfanne Haaji Adam Saaddoof Haaji Kadiir Diinee seenaan hin daganne. Oromoon mootummaa ta'uu hin danda'u jettee biyya hin ijaartu jettee yaadaa turte nu biyya qabannaan hundinuu amantee Doktor Abiyyi kuffifna jettee itti xaarte ati garuu yaa doktor mala itti baafte madda marii jettee jaalalaan dammarte Mandeellaa Oromoo baga nuuf argamte Mandeellaa Oromoo baga nuuf argamte. kan keenya qofaafi miti Afrikaa buutaate kan keenya qofaafi miti Afrikaa buutaate biyya keessaa miti ollaa biras dhayte kan addunyaan maanu araarsuu dadhabde kan addunyaan maanu araarsuu dadhabde dhaytee araarfattee jaalalaan dammarte hedduu si jaalannaa baga keenya taate hedduu si jaalannaa baga keenya taate. yaa doktora keenya baga gammaddanii Oromoon hundinuu akkaan gammadanii mootummaa Itoophiyaa taatanii baga filamtanii warri duraanii yoo kara biyya alaa kanaas dhufanii ambaasima keessaayyuu ala hin bahanii achuma keessattuu sodaataa bulanii isin garuu jaalalaan hunda boojitanii isin garuu jaalalaan hunda boojitanii isin immoo jaalalaan hunda boojitanii yoo daawwannaafillee biyya alaa dhuftanii dubartiin ulfaallee hin hafne xiqqaa fi guddaanii doktora jaalalaa simanna jedhanii kabajaa keessanii volkaanii dhufanii kanaafuu yaa doktor baga gammaddanii kanaafuu yaa doktor baga gammaddanii. yaa doktor Abiyyi hayyuu ilma namaa doktora jaalalaa jedhamee yaamama yoo haqaan bulchite te ammas oolumaa si haa gargaaru rabbiin uume dachiifsamaa si haa gargaaru rabbiin uume dachiifsamaa. fedhii ummataa guunnaan ummannis isiniif wareegama isinis jabeessaa mirga ilma namaa isinis jabeessaa mirga ilma namaa. yaa lammii Oromoo wanni si dhaammadhu Oromoo qofaa miti Itoophiyaan hundinuu dhaamsa koo hubadhu yeroon kun keetii mee amma saammadhu mootummaanis keetii biyyillee teetuma tolchi kunuunfadhu amma siyaasaa dhiisii diinagdeen guddadhu addunyaa dhaqqabnaa ka'ii tattaafadhu addunyaa dhaqqabnaa ka'ii tattaafadhu yoo diinagdeen hin kaane polotikaan homaanuuf hin godhu kanaafuu diinagdeen illee ka'ii jajjabaadhu karaa lamaaniinuu duratti mul'adhu hortee qaroominaa kuush ta'uu yaadadhu hortee qaroominaa kuush ta'uu hubadhu Afrikaa fi miti addunyaan dorgomii mul'adhu Afrikaa fi miti addunyaan dorgomii mul'adhu. baga gammaddan galatooma minjibannoon kan uummata Oromooti. Allahu akbar. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ijuel, Nijuken, Barinaga, Barabari Naga, Alawari Naga, Orafori Naga, Eri Naga, Eti Naga, Aladalchi Naga, Alakurmi Naga, Alawari Naga, Or Nagaya, Kawaki Naga Nugu, Ulan Naga, Ole Bulla Naga, Wakirobe Aladambaragu, Lendo Merkete Okolegu, Naga Waki Nugu, Or Nagaya, Katisaule Nagaya,